Qabadhe marii koo siinani godhadhe. Siif karoora naaf guddina jireenyi koo har'a kuni. Harka keetiin hojjetame malee miti koo namaani. Walitti qabame keetii ulfinni gargaarsa keeni anas ga'uuni. Fooliin urgaa kee jireenya laata, siifaa baay'atu uumaan galataa. Itti fufeeni si faarsa, itti fufee, itti fufee si faarsa, itti fufee, itti fufeeni si faarsa, itti fufee, itti fufeeni si faarsa, itti fufee. Nagaan addaan hin cinne wal guurratee mana keetitti aanamu. Gadi jedhii bishaanicha dhugi, waan tokkos si hubachiisa. Yaa mucaa namaa! Amma dheebuu baateerta, quufteertas, garuu lammata deebitee hin dheebottuu? Nan dheebodha malee, lammata ammaa deebi'ee nan dheebodha. Ati garuu amma bishaan kana dhugdeerta, quufteerta, garuu lammaffaa deebitee hin dheebotta. Namni sagalee Waaqayyoo akka bishaan kanaatti dhuge garuu lammata deebi'ee hin dheebotu. Akkuma bishaan soorrata kee guyyaa guyyaa keessatti si barbaachisu, akkasuma lubbuun keetis sagalee Waaqayyoo guyyaa guyyaadhaan hin barbaaddi. Sagalee Waaqayyoo hin dheebotti. Kanaafiyyuu yeroo hundumayyuu guyyaa guyyaatti yaadadhuuti sagalee Waaqayyoo dubbifadhuuti lubbuu keetis gammachiisi, lubbuu keetis dheebuu baasi. Yaa mucaa namaa! Akkuma foon kee yoo bishaan dhabe gogoggogee coollogu sana, akkasuma lubbuun keetis yoo sagalee Waaqayyoo dhabde hin coollogdi, hin dhiphatti. Rakkina itti as adeemu san, gadadoo itti as adeemu san gara fuulduraatti waan beektuufiyyuu baay'ee hin dhiphatti. Kanaafiyyuu sagalee Waaqayyoo dubbifadhuutii ittiin jiraadhuutii lubbuu keetiis immoo dhiphina jalaa oolchi, dhiphina jalaa oolchi, badinsa jalaa oolchi. Lubbuu kee dheebuu baasi, haa dhugdu bishaan jireenyaa, haa dhugdu bishaan boqonnaa namaaf kennu, haa dhugdu bishaan nama gammachiisu, haa dhugdu bishaan uffee Yesuusee koo nama jechisiistu haa dhugdu. Kanaafiyyuu bishaan isa yoo dhugan lammata deebi'anii hin dheebonne san obaasi. Bishaanichis sagalee Waaqayyoo isa jiraataa, innis Macaafa Qulqulluutidha. Nameetu nu eeggata balballi jireenyaa, furii lubbuu inni ta'e Yesuus gara keenya. Tuffanneerra wanta biiftuu gadi nu duukaan garuu, shakkii qabu garaan keenya gooftaan akka nu gargaaru. Banameetu nu eeggata balballi jireenyaa, furii lubbuu inni ta'e Yesuus gara keenya. Tuffanneerra wanta biiftuu gadi nu duukaan garuu, shakkii qabu garaan keenya gooftaan akka nu gargaaru. Na diddeem dibata ijaa baasu, diina kootta boontee laphee naasu, ganda ishii galeera ergaan naasu. Na diddeem dibata ijaa baasu, diina kootta boontee laphee naasu, akkasi ganda ishii galeera ergaan naasu. Simboo gaaddidduu ishii irraa kaaftee, addeeffamuu kiyyaas ofii baattee, naan immoo ulfinaan lafaa kaaftee. Simboo gaaddidduu ishii irraa kaaftee, addeeffamuu kiyyaas ofii baattee, naan immoo ulfinaan lafaa kaaftee. Yesuus koo, yaa gaaddisa koo, bagumaa dhuftee mana koo, silaa yoo namaal taate carraan koo. Silaa yoo namaal taate carraan koo. Yesuus koo, yaa gaaddisa koo, bagumaatti dhuftee mana koo, silaa yoo namaal taate carraan koo.